Bismillahir Rahmanir Rahiim. Alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man waalaah ammaa ba'd. Barnoonni keenya kan har'aa immoo kutaan tokkoffaan qubee Arabiffaa keessaa qubeen Arabiffaa 29 keessaa kutaa tokkoffaa hadha maal baranna? Alifa baranna. Alifni taa'i baradhu, obsaan hanga dhumaatti dhaggeeffadhu. Ofiifis dhaggeeffadhu, namaafis share godhi. Alif. Alifni harfii lamarra sadirraa ijaarama jedhan. Alif hamzaa fathaa, laam kasraa fi faa sukuunarraa walitti ijaaramee alif jedhee ijaarama. Qaamni keenya kun lafee 300 fi meeqa 60 irraa walitti ijaarame miti. Alifninis akkuma sana qubee sadiirraa walitti ijaarame. Alif yeroo jennu alif hamzaa fathaa, laam kasraa fi faa sukuuna irraa walitti ijaarame. Tokko bakki inni irraa bahu, alifni kun bakka irraa bahu qaba. Makhraja jechuun makhaarija huruufaa kan jedhamu sun isa kana hubadhu. Bakka inni irraa bahu jawfal fam, keessa afaaniitii baha. Keessuma afaanii kanarraa baha. Muhaqqaq muqaddar jedhaniin akka afaan Arabiffaatti. Warra yeroo duraatiif bootaa hin qabne, ka guyyaa keessa bootaan kennameef jechuu. Qubeewwan kaan muqaddar jedhama. Amma fakkeenyaaf aliifa sukuuna, yaa sukuuna, waaw sukuuna, harfiin maddeen sadeenuu aliifaa wajjin jawfil famii keessaa bahan. Warra guyyaa keessa bootaan godhameef jechuu. Jara sad kana sadeeniin alatti jarri kaan maal jedhamanii? Muqaddar jedhamu. Kan gaafuma duraa bootaan makhrajni isaan irraa bahanu kennameef. Tokko. Amma fakkeenyaaf makhraja isaas barree, jaarmaya isaas ilaalle, sifaata qaba qubeen kun. Alifni sifa meeqa qaba? Sifa afur qaba, hubadhu. Alif sifa afur qaba. Sifni afraffaa keessaa jahrii, rikhwaa, istifaala, infitaaha. Amma tokko tokkotti yoo ilaalle afaan Oromooffaatiin. Jahrii jechuun sifaata alifaa keessa afur qabu keessaa inni tokkoffaan maali? Jahriidha. Jahrii jechuun maali? Jahrii jechuun inhibaasu jaryaani nafas inda nutqi bilharfi. Barreeffadhu, achi kaadhu, naatu si hime. Inhibaasu jaryaani nafas inda nutqi bilharf. Qubee tokko wayita dubbannu afuurri keenya akka yaa'u qabamu, yaa'insi afuuraa qabamu. A yeroo jennu sagalee baha malee afuurri hin bahu. Silaa fakkeenyaaf akka taa at yeroo jennu hamsi as keessatti maaltu baha yeroo taa'iidha? Sagalee wayii bahu jiraan? Laa, sagaleen hin bahu. A, a yaalii godhi. A, u, i yeroo jennu sadeen irrattu a, u, i, a, u, i yeroo jennu wanni tokko bahuutti hin jiru, afuurri sagalee qofa bahuu jira. Tokko. Lammaffaa rakaawaadha yookaan rikhwaanis ni jedhan, rakaawaas ni jedhan. Rakaawaa jechuun afaan Arabiffaatti jaryaanu sawti ma'al harfi jedhan. Sagalee fi harfiin yookaan qubeen wajjiniin bahuudha. A sagaleenii fi qubeenis wajjiniin bahuu jira afaan kee keessaa. Lama. Sadaffaan istifaala. Inkifaadul lisaan jedhan afaan Arabiffaatiin. Qubee wayita qaraanu arrabni keenya kun a'ama gadiitti gadi jedhu. A, a, a arrabni ol fuudhamutti hin jiru. A arrabni a'amuma gadiitti gad jechuu jira. A'ama kan jennu afaan gama gadiitiin a'ama gadii jedhama. A'ama oliitii fi a'ama gadii. Inni lammaffaa infitaaha jedhni, afraffaan infitaah. Sifaata alifaa keessaa inni afraffaan infitaah. Infitaaha jechuun tajaafi kullun min xaa'ifatay lisaan wal hanakil a'laa anil ukhraa afaan Arabiffaatiin kun. Afaan Oromootiin immoo infitaaha jechuun arrabni keenya a'amni oliidhaa adda fagaatuu, adda fagaachuu jira. A arrabni gama gadii jira. A'amni olii immoo ol kaa'amee jira. Kanaaf alifa jechuun haala kanaan ijaaramtee makhrajaa fi sifa isaa qabdi. Barnoonni keenya inni tokkoffaan isa kana, kutaa lammaffaa immoo insha Allah boru qabannee walitti deebina. Kanaaf waliifis share godhaa, barnoota waan babbareedaa, waan babbareedaa asirratti walii dabarsina. Waliifis share godhaa, like share waliis godhaa. Barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Nagaan turaa.